Ashama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ilmaan ayyaa tanfagoo fiidiyoo jirtan shufti keessan bakkuma jirtanii fi lafuma jirtan kamittuu nageenyi rabbi bal'aa guddaan sun isin bira haa jiraatu. Tuni dhaamsatiyya tan yeroo maraati. Kun chaanaala YouTube Nasruu Abbaa Hojiiti. Akkam jirtan? Baga jiraatanis nin jedha. Akkasumas hundi keessanuu baga ayyaana gartee Iida Alfitrii kan bara 1446 kan nagaan geessan isin jechuudha deebiidhaani. Baga ayyaana irraa isaaftanii guyyaa kana rabbiin isin gahee isin jechuudhaan barbaada jechuudha. Kolii galaatti. Har'a immoo wanti qabadhee dhufe yaada bareedduu wayiiti. Sunis waan hin dubbiseerra kitaaba tokkorraa wanta tokko dubbisee isa dubbise sana immoo iyyuu manalbaat of keessaa lama bareedduu wayii qabdi waan ta'eef jecha ergaa bareedduu of keessaa qabdi waan ta'eef akka dhuunfaa kootti ergaan dubbiseen booda waan ta'e tokko waan irraa hubadhetu jira yookaan waan irraa baradhe tokko jira waan san isiniifis qooduu barbaade jechuu kooti. Qabiyyeen dubbisa sanii yookaan ijoon dubbisanii waa fakkeessuu dhabuudha. Waa fakkeessuu dhabuu namaaf yaaduun hangam gaarii akka ta'e kijibaan nama jaalachuun injiraami hiriyaa fakkeessaa wayii hiriyaa yookaan hiriyyittiin fakkeessaa yookaan fakkeessituu wayii jireenya namaa keessatti hangam bu'aa akka qabanii fi akka bu'aa hin qabne gaarummaan yookaan namaaf tola ooluun namaaf gaarii yaaduun immoo hangam gaarii akka ta'e waan of keessaa ergaa akkasii wayii waan of keessaa qabu wayiiti jechuu kooti. Dubbisa sanarratti akkan dubbisetti jalqaba irratti mata duree isaatti taruu kiyyaan duratti maal isin jechuun barbaada. Hamma lubbuun addunyaa kanarra jirtan maatii keessan, firoottan keessan, hiriyoota keessan jalqaba gaa rabbillee kan nurraa fedhu akkasuma nama gargaaruu waan tokko ilma namaa kamuu haa ta'u ilma namaa kamiyyuu gargaaruun waan dandeessuun beekumsa qabduun dandeettii qabduun qabeenyaan ilaalchaan waan ta'een ilma namaati kamiifuu waan gaarii ooluu waan gaarii yaaduu waan gaarii gochuufin waan barbaachisaadha. Garuu jalqaba immoo eenyurraa ka'a kan keetirraa ka'a. Abbaa ayyaa obboleessa obboleettii keetirraa abbeerraa eessuma maal jalqaba ahlii yookaan fiixaa gartee fira keetirraa yookaan warroota sitti aananirraa ka'uu qaba jechuudha. Wanni ati waa namaa gootu gargaarsa ati namaa gootu illee gaafa rakkootitti nama dhaqqabuun fakkeenyaaf gaafa namni rakkatee rakkoo wayii keessa jiru eboluu hiriyaa isaati eboluu hiriyaatti eboluu hiriyaa kii namni eboluu hiriyaa kii ati jettuun gaafa rakkoo keetii yoo sin dhaqqabin yoo si bira hin gahin hiika maalii qaba? Hiika wayituu hin qabu. Kanaaf waan sanirraa ergaa gabaabduu wayiiti walumaa galatti jechuu kooti. Kana jechuun I think generally kaayyoon kan koo inni guddaani hamma addunyaa kanarra jirtan ilma namaatiif tola yaada. Yoo nama san bira jiraattan gaarummaa nama sanii haasoftanii bakka inni isin biratti hin jirre immoo hammeenyi nama sanii hin haasa'ina. Ni jaalatte yoo ta'e dhugaan onnee keessan irraa jaaladha. Ni jibbitus yoo ta'e akka isa jibbitan kallattii dhumaan itti himutu irra caalaa gaariidha. Yoo namni sun isin bira jiraate kabaja addaa isaa godhaa isa ol fuudhaa waa wayii gochaa yoo namni sun isin bira hin jirre immoo hammeenyi nama sanii waan sharafa isaa gadi buusu nama biraatiif odeessuun gaarii akka hin taane yookaan sirrii akka hin taane isin dhaamuun barbaada. Gara qabiyyee wanta haadha irraa dubbisee sanitti yoon isin darbu immoo abbaa manaa fi haadha manaa tokkotu jira jedha. Abbaa manaa fi haati manaa kun namoota akka gaarii wal jaalatanii waliin jiraachaa jiranidha. Guyyaa tokko sa'aatiin hirribaa ga'ee galgalaa'ee jechuudha. Sa'aatiin hirribaa ga'ee gara kilaasii hirribaa isaaniitti deeman. Gara kilaasii hirribaa isaaniitti deemanii yoo rafuudhaaf jedhanii abbaan manaa kun abbaan warraa isii kun jechuudha waa wayii yaadate. Wanti inni yaadate maal inni kilaasii tokkotu jira kilaasiin kan biraa jechuudha. Kilaasiin yookaan goolli biraa jiru suni gurfaa kuduraa fi muduraati. Gurfaa kuduraa fi muduraa gartee wantoota garaagaraa kilaasii inni keessa jiru wayiiti yookaan gola wantoonni akkasuma keessa kaa'aman wayiiti jechuudha. Gola san ifaa osoo hin dhaamsin dhufe. Ifa osoo hin dhaamsin irraa hin dhaamsin dhufuu isaa yaadatee ifaa sana dhaamsuudhaaf hirribaa ka'a. Yookaan bakka isii biraa ka'ee
deemaa jechuudha. Jalqaba iraatas nyaatanii kolfanii taphatanii gara kilaasii hirribaa isaaniitti deemanii jiranii. San booda bakka hirribaa isaanii eeganii wanni booda yoo yaadatu kilaasii san keessatti ifa akka hin dhaamsine yaadate. Ifa akka hin dhaamsine yaadateen boodatti ifa sana dhaamsuudhaaf bahee gara gurfaa yookaan kilaasii yookaan gola saniitti deeme. Gara gola saniitti yoo deemu yoo inni ilaalu hattoonni seenanii jiran. Hattoota sadi. Hattoonni sadiin kuni kuduraa muduraa achi keessa jiru maalidha? Dinnicha, timaatima, habaab, maal wanta kana argitanii kanneen akka kaan nyaataa, kaan cafaqaa, kaan maal godhaa, kaan harachaa jiran isinii galee saamaa jiranii jechuudha. Kanaaf yeroo kanatti argee jennaan waan ta'e tokko murteesse. Waan ta'e tokko maal murteessaa? Isaan kana osoo ofii isaatti kan itti dhaqu taate isa ajjeesuu danda'u inni nama tokkocha waan ta'eef jecha. Kanaaf gara isteeshina poolisaatti yookaan waajjira poolisiitti bilbilee qaamni mootummaa daddafee akka isa dhaqqabu waa wayii agartee dubbachuu himatuu akka qabu murteesse. Suuta of duubas deebi'eet gara waajjira poolisiitti bilbiluudhaan akkana kun sa'aatiin kun sa'aatii akkanaati. Sa'aatii kanaan hattoonni sadi dallaa kan koo keessa seenanii qabeenya akkana na saamaa jiru. Ani immoo adda kan koo itti dhaqee na ajjeesuu danda'a waan ta'eef daddafaatii na dhaqqabaa jedhee naannoo isaa bakka isaa guutuu itti himate. Yeroo kanatti oofisa poolisaa sanirraa namni bakka bilbilaa sana jiru yookaan hoogganaan poolisaa iddoo sana jiru bilbila isaa irraa kaasee boodatti waan inni jedhu dhageeffateen boodatti yeroodhaaf poolisoonni yeroodhaaf isteeshina kanarraa qaban hundinuu hojii garaagaraatiin kun bakka biraa ergamanii jira waan ta'eef xiqqoo turii booda si erginaa jedheen irraa cufate jechuudha. Hayyee ammas namni kun xiqqoo ture itti bilbilan hamma ammaatti poolisoonni kuwwanis bakka hojii garaagaraatti ramadamanii waan jiraniif ammas nuuf hin deebine waan ta'eef daqiiqa 30 takka nu obsi achi booda ni dhufna waan ta'eef nu obsi waan jedhu kana qofa deebiseef. Innis irraa cufate. Marsaa sadaffaadhaaf itti bilbile namichi kun. Amma kan inni isiniif bilbilaa jiru poolisoota akkana ergitaniif osoo hin taane sadiin isaaniitu ajjeesee cicciree foon isaanii saroota kootiif kenneen jira waan ta'eef humni poolisii na barbaachisu hin jiru hin ifaajinaa. Sadiin isaaniitu ajjeeseera if ajjeesen boodallee cicciree foon isaanii sareen kiyyaaf kennee jira waan ta'eef humni poolisii na barbaachisu hin jiru galatooma waan jedhu kana bilbileettiin. Yeroo jalqabaatiif dhugaadha hin sodaatee kophaa isaatti hin bilbilate. Qaamni seeraa yookaan qaamni poolisaa isa dhaqqabu waan qabuuf. Poolisoonni hundinuu yeroodhaaf bakka garaagaraatti hojii garaagaraatti ergamanii jira waan ta'eef yeroodhaaf as keessa yookaan bakka isteeshina kanarratti amma poolisiin biraa waan jirreef erguu hin dandeenyu xiqqoo ture jedheen. Ammas turee bilbilate. Ammas namni poolisii qaamni poolisaa kan biraa kan deebi'e waan hin jirreef jecha homaa si gochuu hin dandeenyu. Nu hundi daqiiqaa 30 booda ni dhufna yookaan si bilbilaa waan ta'eef rakkoon qabu dhiisi rakkoon qabu jedheen. Hayyee marsaa sadaffaarratti yeroo inni ummaa mataa isaatii bilbilee ammas irra deebi'aan jechuudha. Hin ifaajinaa sadiin isaaniitu ajjeeseera. Ajjeesee hin dhiisne garuu cicciree foon isaanii immoo saroota kiyyaaf kennee jira waan ta'eef humni poolisaa na barbaachisu hin jiru anu xumureen jira waan ta'eef dhufuun isin hin barbaachisu waan jiru kan ittiin. Kana jedheeni yoo inni bilbila irraa gadi cufatu paatrooliin konkolaataan poolisii 3 poolisoota hidhannoo guutuu qaban ofirraa yaabbatee yookaan ofirratti baadhattee poolisiin konkolaataan poolisoota feeti konkolaattonni paatrooliin 3 dallaa namicha kana marsanii jiru. Daqiiqaa muraasa keessatti haalaan dhaggeeffadhaa. Daqiiqaa muraasa keessatti dallaa namicha kana marsanii jiru. Balbaltaan kaa'anii itti qaama seeraa ta'anii jalaa banee akkuma irratti ol duudanii dallaa isaa keessa yoo ol duudan eessatti ajjeesti malee koottaa isin agarsiisa jedhanii fuudhanii geesse. Yoo geessu hattoonni kun namni ajjeefames hin jiru hundi isaaniitu carraa qabanitti fayyadamanii kaan nyaachaa kaan cafallaqaa kaan balleessaa kaan waan itti naqatanii itti naqataa jiran kana guutuu hammi hidhoo isaanii haasa'utti hamma qaamni poolisaa kun dhufuutti. Yeroo kana hoogganaan waajjira poolisaa kan yeroo jalqabaa bilbila irraa kaase suni hattoota kana ajjeesee cicciree foon isaanii sareedhaaf kennee jira waan naan jetti natti hin fakkaanne jedheen. Innis namtichi miidhamaan kunis deebii maal jedhu kenneef
yeroo ani bilbilee akkasitti rakkoo keessa jire siin jedhu san poolisiin tokkochuu hin jiru yeroo dhafu namni si bira dhufuu danda'u hin jiru waan naan jetti natti fakkaatee bara waan jedhu kana deebiseef. Kanaaf namni ajjeefame hin jiru kallattiidhaan ijji kafinjii yookaan harkaan harkatti hattoonni kun as keessa jiranii ija keessa jiranii amma qabuu hin dandeetta jedheen. As keessatti waan isin hubachuu qabdan waan tokkotu jira. Ijoo dubbii kiyyaatti isin deemu. Namoonni gaafa nuti rakkannu, gaafa nuti cinqamnu, gaafa rakkoon hamtuu nu mudatu, gaafa gufuun jabduu wayii nu mudatu, kanama dhaqabu ilaahii tokkocha yookaan rabbi itti amannu kana qofa jechuu. Abbaa fi amantii fites qabaadhu. Waaqa yookaan rabbi itti amantu santu si dhaqqaba. Eenyuma ooliyyuu ayyaaf abbaa keetii olittis. Achii gaditti garuu hiriyyaan kiyya kaati jettuun, ollaa kiyya kaati jettuun, hiriittii kiyya kaati jettuun, fira kiyya kaati jettuun, jaalticha kiyya jaaltittii kiyya kaati jettuun, eessuma kiyya abbeera kiyya abbaa qabeenyaatti jiru inni ebalu goota ebalu jagna kaati jettuun. Namni itti himattu kun irra caalaan isaa gaafa ati rakkoo keessa seentu, gaafa ati mucucaattu, gaafa ati hamtuu wayii si mudattu, gaafa gufuu wayii si mudattu yeroo baay'ee si biratti hin argaman. Sin dhaqqaban. Egaa ati miidhamtee sa'aatii ati birmannaa isaanii barbaadutti sirraa hafaniif gaafa ati birmannaa namaas hin barbaachifne ati feel taatetti dhufaniif wayini ibad inni moo mucaan sun moo bara bonam akkamii si fakkaate bara intalli sun mucattii akkamii bara mucattii arjaa you know akka kana siin jedhu gartee addunyaa kanarratti ilma namaatiif tola oolu yoo dandeesse tola oolu. Gaarii yaaduu fi qabda gaarii yaadi. Waan gaarii yaaduu fi yoo hin dandeenye hamtuu isaa yaadiin yoo dandeesse humnaan gaafa namni sun rakkatetti ilma namaa ta'uu qofaan iyyuu gargaari. Maatii keetirraa eegaliiti. Eenyumayyuu haa ta'u gargaari. Garuu afaaniin sobdee hiriyyoo dhugaa fakkaattee itti dhiyaattee gaafa nan si biraa mucuudhaatti gaafa ati na biraa mucuudhaatti ani yoo sin dhaqqabin yookaan ati yoo nan dhaqqabin namummaan namaa hin jirtu. Yeroo baay'ee nuti ilmaan namaa kan miidhamaa jiru hiriyoota fakkeessitootaani. Gaafa ati jarjartee makiinaa wayii bitachuuf jarjartee mana wayii bitachuuf olii gaffiidu. Inni ati asin dura 50,000 100,000 waan qabdu isaa liqeessiti. Otoo ofii keetii konkolaataa bitatuu dandeettu birrii kan keessaa dabarsitee isaa mana isaa bitteef isiidhaaf mana isii bitteef gaafa garuu waan wayii ati rakkattu gaafa waan wayii ati hajamtutti hiriyyaan kan kee riiktiin tante sun si biran jirtu. Shoof agartee kanaaf please namoonni akkasana fakkeessitan fakkeessuun akkasanii sun gaarii miti fakkeessuun akkasanii sunis sirrii miti. Ijoon dubbii kennaa yoo as deebinu walumaa galatti namni gaafa ati rakkatte si dhaqqabuu hin dandeenye gaafa ati waan wayii keessa seentu. Gaafa inni namichi kun na ajjeesaa jiran jedhee itti himatu qaamni isa dhaqqabuu hin dandeenye gaafa inni immoo deebi'aan ajjeesee jira waan kana ofirraa xumura jira jedhuun isa qabuuf dhufee jechuu amma isa hidhuudhaaf dhufan malee isa gargaaruuf miti. Du'an iyyuu fakkeenyaaf garuu inni ajjeesnee bara akka jechaatti ajjeesee fixeera. Egaa ajjeesee geesse dhufuun qabanii ture bara. Gaafa inni silaa na ajjeesuu amma ta'u dakii itti dhaqee na ajjeesuu waan ta'e na dhaqqabaa gaafa inni san isa dhaqqabuu qaban ture jechuudha. You know kanaaf nama jechuun ka gaafa ati rakkattu gaafa ati waa wayii keessa si bira jiraatu. You know gaafa ati cinqamtu rabbi gaditti si bira jiraatu. Egaa ati maraatteen booda gaafa sababni wayii sitti uumamee wanni sun si rakkisee humna keetii ol ta'ee akka rigumaatti isaan mari'attu fala sii kaa'uu didee gaafa ati maraatteetiin warri kan keetu shayina isa aboo bara mucaan kun immoo aboo intallitu immoo akkana jechuun kun maali? Kanaan wal qabee sirba harargee tokkos jira maal jedhasa aboo yaa ka gaafan ani agabee beelee ani lubbuu dhabu fira tokkollee kana yaadu dhabee maal jedhamu sirba sana iduun hedduu isaa irraa jedhalu holaloo isaa irraa hin qabu. Kan gaafa inni du'e immoo ka kijibaa naaboo yaagate hidhii waliin nyaata gaafa inni du'e shiimoo nyaachuuf si galaani inni subba nama akkamii si fakkaata garuu gaafa inni dhukkubsatee waan itti yaalamu dhabee gaafatu hin liqeessuuf kennuufi miti isa yaachisuuf miti hin liqeessuuf you know gaafa inni du'e garuu qabrirra dhaabatee imimmaan gogaa bu'a shiimoo nyaatee waa'ee isaa arraba muuxacha haasaa rabbiin hiriyaa akkanaa riyyitti akkanaa fira akkanaa walumaa galatti namoota akka kanaatirraa isin haa baraaru isinin jechuun barbaada. Kanaaf jireenya keessan keessatti namoota filadhaa. Namoota filachuun wallaahi dhugaa rabbii isinitti hima. Hiriyaa filachuun baay'ee murteessaadha. Hiriyaan ilma namaa hedduu ulfaataadha. Addunyaa kanarraa kan rabbiin qaalii godhee isaan uume ilma namaati.
Ini sini galami. Wanti kalian addunyaa kana jiru ilma namaati. Wanti badaan yookaan summii hadhaan addunyaa kana jiru soo jiraat ilma namaati. Kanaaf please hiriyaa adda baafadhaa. Namni ati hadha hiriyaa jettee waliin agaabalamtu waliin akaayamtu kan gaafa ati kufte siin taane. Garuu inni ati immoo akka salphaatti achi garagaltee isa laalle osoo ati nama ajjeeftee timatte ka innuu si awwaalu innuu si dhoysu si galaan akka namni kun dhufee si ajjeefe koo dhufee jala si mala si baasu immoo ati immoo tuffattee baratee tafaa ta'a. Hin bilbiltuuf ta'a yoo kanattuu argitu yookaan gaafattu fa'aa ta'a. Ka ati beektu isa arraba mi'aawu si jajjiin shaayii shambaa jedhu sana qofa ta'a. Nama addaan baafadhaa. Hiriyaa filadhaa. Hiriyaa jechuun ka gaafa rakkooti. Hiriyaa jechuun ka gaafa citteeti. Hiriyaa jechuun ka gaafa lubbuuti. Hiriyaa jechuun ka gaafa rakkinaati. Hiriyaa jechuun ka gaafa dhukkubsataniiti. Hiriyaa jechuun ka gaafa waa dhabaniiti. Hiriyaan gaafa kanaaf siin taane hiriyyummaan qabu. Hamma danda'amaa ta'etti si wajjin kolfee taphatee inni siin dhimma ofii baay'ata yoo ta'e malee siin carraa ofii bal'ifata yoo ta'e malee gaafa ati carraa guddina argattu keessi isaa gammachuu qabu. Gaafa ati carraa bal'ina argattu keessi isaa gammachuu qabu. Otoo si wajjin kolfee taphatu carraa ati ittiin kuftu haala si mijeessuu barbaada. Otoo si wajjin kolfee taphatu yoo ati jecha gaarii waa'ee guddina waa wayii ati haasoftu haamilee si dha'a. Si galaan akkaataa ati waan ati irra jirtu sun ittiin si harkaa bushaa'u si harkaa babbadu haala si mijeessa si wajjin kolfaa taphataa. Garuu gaafa ati kufte deebi'ee si ilaalu harka siin qabu. Osoo mucaattee qilee bu'aa kan kee jiraachuu kan kee argu dhaabatan. Si galee hin dhaabata. Namni gaafa ati qilee boolla hamaa wayii keessa jirtu asii wadaroo tushaa gadi si ergee tushaa san immoo asii si qabuu hin dandeenye. Tushaa sitti ergee si gadi yoo gasii fudhate tushaa san akkamii qabattee boolla san keessaa ba'uu dandeessa. Hin danda'amu bari yaadamuyyuu. Hiriyaa jechuun osoo ati boolla seente tushaa asiin gasii ergee asiin tushaa kana si qabuu sirra jiraata. Haga ati boolla san keessaa baatu. Si galaan hiriyaan jaarraa kanaa kan bara kanaa moo irra caalaan isaa tushaa qabatee si wajjin fiiga. Ati tartee kan kee argina namni isa dura si dhaqa ofaan jiru faata. Garuu tushaa san gasii darbee si biraa deebi'a. Tushaan sun dhufiin sin baasu fa'a. Akkam gootare fakkeessitoota akka kanaatu jira. Walumaa galatti ijoon dubbii kiyyaa addunyaa kanarra hamma jirtanitti namoota adda baafadhaa. Namoonni gaafa rakkoo isin dhaqqabne isiniif hiika hin qaban. Kanaaf please hiriyaa gaarii rabbi isin yaa hiiku. Kun chaanaala YouTube Nasruu Abbaa Hojiiti. Amma immoo bifa haaraan kontentiiwwan haaraan yookaan immoo motiveeshinoota babbareedoo kaka'umsaaf ta'an yookaan jechoota kaka'umsaa kan dhimma biizinasii haa ta'u dhimma jiruuf jireenyaa haa ta'u wantoota garaagaraa kana boodatti sagantaa walitti aantu inshaallah sagantaa walitti aantu hedduu qabadhee akkan dhufu abdiin qaba. Hammasiif kaameraamaaniin kiyya bilbiluma kooti namni biraa tokkollee nuuf hin jiru kan nama bira jiru ilaahi qofa. Yeroo hundaa kaameraan nuti fayyadamnu jawaaluma keenanii hamma kaameraas bitannee akka gaariitti qulqullina sagantaa bareedaa isin biraan geenyutti nu hordofuu hin irraanfatinaan isinin jedha. Kun chaanaala YouTube Nasruu Abbaa Hojiiti. Dubbii har'a isiniif dhaametan irraa waan guddaa akka baratan abdiin isin irraa qaba. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.